Uh, amma yoonaa namoonni kan hin hubatiin waliin ilaalaa jechuudha. Viidiyoon kun hunda keessan waan fayyaduuf haga xumuraatti akka dhaggeeffattaniin isin affeera. Akkuma isin fayyadamtan immoo namoonni biraas akka fayyadamanii iccitii kana beekanii gochaa daabiloos jalaatii gochaa seexanaa jalaa hafuura hamaa jalaa baqatanii waaqayyoon uumaa isaanii amananii gara waaqayyootti deebi'uudhaan furmaata akka isaan argataniif kana isaaniif sheer godha.

Isa kana siinii fanka'aa jechuudha gidduu irratti. Akka xumuraatti ni hordofan, siiniin jedhaa. Egaa sii hamoonni dhala namaa irratti inni affaa guddaa dhaniin alkanii fi guyyaa boqonnaa tokko malee waraana ni labsu. Kan isaan waraana kana labsaniif kan isaan namaa balleessuu fi waaqayyoo irraa addaan baasu mootummaa waaqayyoo dhabsiisuudhaaf. Yaa hi qof

Kallattiin isaan gara keenyatti ittiin dhufuu danda'an tokkoffaa inni affaa guddaa kan ka'e gara keenyatti dhufanii seenanii nu balleessuudhaaf yaaduudhaaf lolan irratti banuu danda'u. Lammaffaan dhaloonni duuba jiru yookiin maatiin keenya hafuura hamaa kanaaf bitamaa gabbaraa kan turan yoo ta'e, dhaalaan nutti darbuu danda'u. Sadaffaan immoo namoota haamoota ta'an, namoota jaloota ta'anii fi bultoonni daabiloota ta'anii waaqayyoon gananii daabiloota firooman. Anaaf fa'aa guddaadhaan hojii nuti hojjannuufi amantaan keenya isaan gaddisiisee isaan inaafsiisee gochaa afuura hamaa kanaatiin warri qabamani jiran nuti erguudhaan nu balleessuudhaaf, nu jechuudhaaf, dhiibbaa nurraan gahuudhaaf nuti erguu danda'u jechuudha. Kallattii kanaatiin afurri hamaan gara jiruuf jireenya keenyaatti dhufuu danda'a. Namoonni tokko tokko garuu afurri hamaan hin jiruu, seexan wanti jedhamu hin yoo jiraates maal irraa godhaa kan

yeroo kana afuronni hamoonni qabamuu isaanii qaama kee keessa jiraachuu isaanii beeka. Gaafa ati kadhannaadhaaf dhaabbattu mallattoolee adda addaatu sirraa mul'atu. Akka ati kadhannaa sana addaan kuttuuf, akka ati kadhannaa sana dhiistuuf, waan gaarii si yoo yaadde waan gaarii sana akka dhiistuuf Waraana guddaa asirratti banamu. Jalqaba gaafaati kadhannaa jalqabdu bowwoo mataa guddaatu si dhukkuba. Dhimimmaan guddaatu qaama kee keessaa dhangala'a. Kana jechuun afuuroonni hamoonni qabamuu isaanii gaafa sana afuurichi bo'uusaa agarsiisaedhaa qabameera

Eemmmaan si keessaa jiguun mallattoo isa jalqabaati. Kanannaa laaf dhaabbattee, emmmaan guddaa si keessaa jiru. Waan kanaan dura cuubbuu raawwachaa turte sana, waan ni se'e bira darbite, cuubbuu raawwatte, namaa arrabsite, kanneen kanatu dhufee fuuldura kee dhaabbata? Ati cubbama ada kadhannaan keesiif nagahamatu cubbamtuudha akkanumaan hin dadhabessin jedha nama akka kee kanattu kadhannaa kadhataasin! Keessa kee taa'ee gurra kee irra taa'ee siiftusuf! Cubbuun kee barfuu lawaa qaba sidaa bu'uu hin danda'uusin! Gaafa kadhannaa jalqabuu kee malee kadhannaa xumuruudhaaf hin beektu! Yaa abbaa keenya sajjetu kana! Jalkabuke ni beksa, tumura raga fa kesi ada teman le jiddu ti mal jettya kakada tem beksu ni ransat. Aka suman le kesa ke taaye si di pisa jo chura furuch. Bo jalkab de du bistu di sarara biraa du bistu. tokkichi so kichi sagal sitti fakat. Kanambo da kadana adang kutte dim. Yookiin amma boosuma kadhataa kadhachaa jirtu dheebuu cimaa beeluu cimaa sitti gallakkisa. Irriiba irriiba siin jedhatu ma dhaabattu dhaabitti mugda Yeroo ati maqaa waaqa kana waamtu afurichi cinqamee waan keessa kee jiru waan boohuu osoo kanattu boosa. Yeroo waaqa waamtu afuronni kun. Akka dubartiin ciniinsuun qabeettii waan cinqamaniif dugdi kee si'ollata. Dhaabbachuu Dugdi kee keessa akka waan goon dandeemuu sitti fakkaata. Mataan keessi sun tuuro boboo guddaa sitti dhaga'ama. Ilkaan keessi xasalaxasa. Gateettiin kee akka waan namni ibiddaan gubee itti shigubu. Jilbii keemmoo si'ollata. Dhaabbachuu dadhabda. Daftee daftee amuun Dhaabbitti kufuu dandeessa. Osoo dhaabbattu sirriinni si qaba. Akkaataa kana otoo taatu yeroo waaqa kadhattu qofa qalbii hin kee si jalaa atama. takkaa waan kanaan dura gadtee si jalaa badee ture sana yaadatta. takkaa nama wal dhabdeenii turte sanatti fuula dura si deema.

ओजीसी सांकेय ओजीसी स्तूम के कानांदुरा करिसिंबरबान ने आमू मादफ्तेसि बर्बादडे ओजीसी के नुडाफियो के नुजीसी के नु नफसीवा बत्तले सनित तक के दफ्तेदि अट्वाजे जम योकी नोजीसा के योकी नोजीस्तु के योकी नमातिबे कि जाल्ततु फक्काले तुडुफे सिवामा waan namni si waame sitti fakkaata duuba kee waan namni gurraacha dhaabbatu sitti fakkaata ilbisoota adda addaa fakkaate handuu tafaa fakkaate fuula kee fuuldura deema bofa fakkaate jawwee fakkaate sichi dhufaa jechuudha kunneen kuneegaa kana kan caalu saa hedduudha gaafaatii kadhannaa guutu kun hunduntu kasitti. gaafa ati kadhannaa jalqabdu kun hunduu kan sitti dhufu maaliif dhagaa wangeela maatiyoosi boqonnaa kudha torba digdami tokko dubbisa hafuuronni akka kanaa mo'achuu kan danda'amu kadhannaadhaafi soomidhaan malee hin danda'amu jedhee gooftaan keenya yesus kiristoos akka dubbate kadhannaadhaafi soomidhaan sagadaatiin akka isa mootu waan beektuuf akka mo'amu waan beekuuf. Akkaatii isa hin mooneef dursee qabsoo kana irratti gaggeessa, akkaatiisa jalaan bahaneef akka iccitii kana irratti hin beekneef, akkaatii kadhannaa addaan kuttuuf, akkaatii sodaattee dhiiftuuf, akkaatii galgala gaafa raftu nagaannaa bulchi jettee qofa akka raftuuf, akka dhaabbattee hin kadhanneef, akka hin saganneef, akkaatii waaqa waliin beeknes jitaasisuudhaaf gaafa

Yeroo kadhannaatti kan gubatu afuuraa kana dha. Ani maalifan kana ta'a? Mallattoon kuni maal irraa mul'ata jechuu dandeessa. Afuuronni kun waan waansi waliin walmakanii jiraniif amma gaafa sirraa adda adda ba'aniitti waan ofiif taa'an sanasif qoodu. Qaama kee keessa galaniiru? Dhiiga kee keessa galaniiru? Qaama kee keessa galanii walmakanii jiru waan ta'eef, amma gafu makawa katini da me sirra dabawut amala sa sana sidalchis kanafu yo inni kan gaddu te atille ni gaddi yoo ayni kan bo te atille malta ni bos kan baye na majay bimmo yero jeddu tuttu anaka na nargitu yero kanit melatu akana nargitu darbite darbite argu dandais Abdura nargu dan Abdul Abdura nchi dan indes. Sudachi sudanda. Inu matu gafat ikanan na jalik Gafat sagada jalik kabdu Kan anduran agang angka bul tuchala kuhum bayat. Bufata yudu fesh sisa. Marata fakkate siti dufa. Jawi fakkate siti dufa. Alayar tiwan sidar batu siti Wan murma hude shikabe sisili surabdu fesh siti ke

መለቶ ሌን አከናሞ ሲንረጀና ይወተ ማልን ፉርማን አከም ጎነቱ ተነራ ሰበው ደንደኛ ከንጅሩ ከደና ሰገደ ጋቢ ገሉ ለመፋረት በርኖታ ፉራት ጭመኒ ሰደፋረት ጭቡራ ፈጋቹ የከራ ፈጋች ያዲነ ገኑ ኩልኩሉ ንፍሬሜ ገለተ ማራሚሮ በረሱ

Tokko furmaan ni kan. Lama egaa mu ega jalan kau bakal senin jadi. Iddo lain jira, iddo umur nota jira wantaif. Namun ni acit tiar gamtani. Yero yero tu guya guya dan beracu berbadan. Gerak i mautin. Cacat firan. Bernon ni lata mu jira keran nangga gifu mu jira wantaif. Namun bila kanan ni petang kau tak cerati